Kan bosona jiru gama lixa Oromiyaatiin hattootaa jedhan. Maali naamusa wbo obbo Lammaa fi Dooktar Abiy hin beekanii haalaan? Ni beeku cimsanii dhugaa. Sababni isaas yeroo nuti mooraa keessa jirru raayyaan ittisa biyyaa dubara gudeedaa ture. Wbo'n garuu bosona Oromiyaa fi Oromoo gidduu taa'ee naamusa inni agarsiisaa jiru haadholii dugdatti eelee baatanii deeman irraa yeroo inni fuudhee adeemu argaa guddanne nuti. Kana hin beeknu. Kanaatiif wbo irraa dhufanii haa baratan. Qaamni mootummaa kamuu naamusa wbo haa fudhatu. Gaafa sana biyyi ijaaramtee biyyi tokko taate ni jiraatti. Dhimma Oromummaaf yoo ta'e obbo Baqqalaan arganiiru yeroo darbe gaafa Bosona keessa nu bulchan gaafasis yoo ta'e immoo OPDOnis harka keessaa qaba akka isin as ceetanii hin dhufne isin godhaniiru isinumaan iyyuu soba miti kun dhugaadha. Nuti Oromoo ta'an Oromoodha jennee maal amma yoomitti dhukkubsataa dhidhiibamaa jiraanna nutoo kan nuti gaafannu mirga abbaa biyyummaa Hin dhuunfanna biyya keenyaadha kan nuti jechaa jiru. Biyya namaa keessa deemnee hin garmaamna jechaa hin jirru nuti. Garuu as biratti wanti beekamuu qabu inni achirra taa'u maa bulguu hin ta'in haqa hojjeta taanaan nuti dhimma sanaa dantaa sanaa hin qabnu. Waboon bosona jirus angoodhaaf hin qabsoofne otoo angoof qabsaa'eeti Jaal Marroon sammuu inni baatu addunyaadhaafi kan inni madaalu. Kanaafiifi inni beeku cimseenii beeka. Sanaaf addunyaa bulchuu namoota danda'an namoota biyyittii kanaaf dagalee ta'uu danda'an danuutu bosona keessa jira. Angoon barbaadan dheebuu angoo hin qaban. Nutis isaanis namni tokkoyyuu namni dheebuu angoo qabu hin jiru. Haqatu dabeera, ammayyuu haqni hin jiru, ammayyuu jijjiiramni jiru jijjiirama biyyoota kan biraa irratti ta'aa jiru. Teessoo isaaniif jecha 90 mana namaatti deddeebi'aa jiru. Mana ormaa ganda ormaa keessa labaa jiru. Yoom dhufan? Maali Dooktar Abiyyi 90 si'achi deemanii namoota adda addaa dubbisuu nuun komii qabnu saban biraarraa waan tokkoyyuu waan tokko Tigree haa ta'u Amaaraa ta'u Dabuubee haa ta'u Nuti mirgi dhala namaa kabajamee walqixxummaadhaan walqixxaannee jiraannaa malee nama tokko Oromoo waan ta'eefi Oromoo waan ta'eef soba dhugaa nuuf haa godhu yoom jenne nuti dhugaama keenya dhugaadha jedhanii jala sararanii haa dubbatan. Gaafas mootummaa jechuun.